Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoonni hordoftoonni chaanalii yuutuubii Imraa Oromoo App. Baga nagaan gara chaanalii Imraa Oromoo App'tti dhuftanii. Egaa daawwattoota kiyya barumsa har'aa kana keessatti wanni isin barsiisu akkuma beekamu bilbila keenyatti gaafa fayyadamnu nu jalaa bulluquu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf tiiktookii garaagaraa gaafa ilaallu akkasumas yuutuubii irra gallee gaafa viidiyoo garaagaraa buufnu jechuudha. Intarneetitti gaafa fayyadamnu bilbilli keenya nu jalaa bulluquu danda'a jechuudha. So tokkoffaan bilbilli keenya ni bulluqa taanaani tokkoffaan chaarjeriin bilbila keenyaa dafee dhumuu danda'a jechuudha. Akkasumas immooti bilbilli sun dafee dulloomuu danda'a yookaan immooti saffisni bilbila sanaa baay'ee dadhabaa ta'a jechuudha. Kanaaf iyyuu immooti har'a kan barumsa har'aa kana keessatti kan isiniif qabadhee dhiyaadhee dhufe barumsa ajaa'ibaatii aappii bilbila keenya nuuf qabbaneessudha jechuudha. Barumsa kana viidiyoo kana hanga xumuraatti daawwadhaan isiniin jedha. Maaliif tokkoffaan bilbilli keenya yookaan immoo baatiriin bilbila keenya dafee fixa yoo ta'e akkasumas immoo baatiriin bilbila keenyaa dafee fixa yoo ta'e akkasumas bilbilli keenya dafee dulloomuu danda'a jechuudha. Maaliif gaafa intarneetitti fayyadamnu akkasumas tiiktookii garaagaraa gaafa ilaallu akkasumas geemii garaagaraa gaafa taphannu bilbilli keenya ni bulluqa jechuudha. Kun maal amala bilbilaati jechuudha. Bilbila kanaafiyyuu bilbila keenyaatiif furmaata hin kennu taanaan immoo bilbilli keenya kun miidhamuu waan danda'uuf kanaafiyyuu har'a kan waliin barannu furmaata bilbila keenya kan bulluqu jechuudha. Bilbila keenya ni bulluqa taanaan furmaata isaa har'a kan isin barsiisu ta'a. Egaa daawwattoota kiyya gara barumsaatiin darbuun duratti chaanala kanaaf haarawaa yaatatan yookaan immoo chaanala kana adaraa sabskiraayib gochuu akkasumas laayikii yoo gurraachoftee jiraate laayikiin waan tokko homaa isin rakkisu laayikii gochuu akka hin daganne akkasumas hiriyoota keessaniitiif sheer gochuu akka hin daganneen isiniin jedha. Egaa gama barumsaatiin darbuun duratti intiroo xiqqoo daawwannee walitti hadeebinu. Egaa appicha argachuudhaaf akkuma isiniif kaasuuf yaaletti bilbila keenyatti gaafa fayyadamnu akkasumas intarneetii garaagaraa keessa yuutuubii keessa illee akkasumas wantoota garaagaraa gaafa daawunlood goonu akkasumas tiiktookii gaafa ilaallu geemii garaagaraa gaafa taphannu bilbilli keenya nu bulluqa jechuudha. Akkasumas immoo bilbila keenya sa'aatii dheeraatiif yoo itti fayyadamne ta'e bilbilli keenya hin bulluqa jechuudha. Bilbilli keenya hin bulluqa taanaan immoo kalaas beekaa bilbilli keenya hin bulluqa taanaan tokkoffaan chaarjeriin bilbila keenya dafee dhumaa jechuudha. Chaarjeriin bilbila keenya dafee dhuma taanaan immoo beekaa bilbilli sun waan tokko faayidaa hin qabu jechuudha. So furmaati isaa immoo maanni yoo jennee ilaalle aappicha argachuudhaaf aappii ajaa'ibaati. Aappii kanatti please itti fayyadaman isiniin jechuu barbaada. Appicha argachuudhaaf chaanalii telegiraamii keessaa argachuu ni dandeessu akkasumas pileestoorii keessaa argachuu dandeessu. Chaanaliin telegiraamii kiyya diskiripshin booksii ama viidiyoo kana ilaalaa jirtan jala isiniif ka'a. Yuutuubii irraa kan ilaalaa jirtan yuutuubii irraa kan daawwachaa jirtan yoo ta'e jechuudha diskiripshin booksii jala haala salphaatiin argachuu dandeessu. Akkasumas immoo warreen hin barbaanne immoo pileestooriirraa ni argachuu dandeessu. Akkasumas immoo chaanala telegiraamii kiyya @imraa oromoo app telegiraamii irra garuudhaan @imraa oromoo app kan jedhu jooyin gochuudhaan achirraa argachuu ni dandeessu. Barumsa garaagaraa argachuu dandeessu. Egaa Okay, akkuma argaa jirtanii bakka sarchii baarii kana irratti kooler maaster akkana asirratti barreessee jiru kanatti jechuudha. Kooler maaster jedhuudhaan ni barreessitu. Aappichi immoo isa kan warreessanii jedhanii aappichi kunoo isa gubbaarratti argamu kanadha jechuudha. Aappii isa waan akka aappiidhuma isa kanadha jechuudha. CPU monitor kan jedhudha. Open jechuudhaan install gochuu dandeessu. Just installed waan godhee jiruu fi isin installed gootanii keessa lixuu ni dandeessu jechuudha. Kanaan booda erga aappii kana buufanneen booda akkamitti itti fayyadamuu dandeenya? Aappiin kun akkamittiin bilbila keenya nuuf qabbaneessuu danda'a kan jedhuuf immoo aappicha keessa al tokko hinnu. Okay, appichi kana fakkaata. Profile picture isaa kana fakkaata. Appichi CPU monitoridha.
appicha keessa alinnu. Okay. Okay, appichi kana fakkaata oriijinaala isaa telegiraamii kiyya isinirraa telegiraamii kiyyarraa ilaaluu dandeessu jechuudha. So appiin kun bilbila keenya akkamitti nuuf qabbaneessa kan jedhuu fi asii jechuudha naannawaa kanatti. Naannawaa kana jechuudha cheek baatir kan jedhu naannawaa kanatti jechuudha. Baatirii bilbila keenyaa nuuf qabbaneessaa jechuudha. Inni kun maaliif chaarjeriin bilbila keenyaa akka dafee hin dhumne nuuf godha jechuudha. Cheek baatir. Okay. Haala kanaan kan nuuf qulqulleessu. Appiin kun aappii ajaa'ibaati. Serious itti fayyadamaan isiniin jedha jechuudha. More details kan jedhu tuqna. Kun waan biraa keessa nu galchaa jira. Gizee sadii cheek baatir kan jedhu gizee sadii tuqnaa jechuudha. Haala kana nuuf qulqulleessa jechuudha. Bilbila keenya keessatti wantoota argaman wantoota baakgiraawundii bilbila keenya ta'anii fixaa jiran akkasumas wantoota chaarjerii bilbila keenyaa fixan wantoota bilbila keenya ho'isan haala kanaanidha kan nuuf qulqulleessu. Cheek baatir kan jedhu kana immoo gizee sadii gochuu akka hin daganneen isin jedha. Inni lammaffaan immoo cheek CPU kan jedhu irra tuqnaa jechuudha. Haala kanaan vaayirasii yookaan immoo wantoota bilbila keenya fixaa jiran jechuudha. Vaayirasiitu waan akka vaayirasii kun oola waan akka qoshaashaadha warreen qulqullaa jiran jechuudha. So gizee sadii qulqulleessina. So cheek CPU kan jedhu kana gizee sadii tuqnaa jechuudha. Ammas haala kanaan vaayirasii yookaan immoo wantoota bilbila keenya ho'isan haala kanaan kan inni nuuf qulqulleessu jechuudha. Please itti fayyadamaan isin jedha. Gizee sadii tuqnaa isin jedheera. Gizee lama tuqneerra amma gizee sadaffaa irratti cheek CPU jenna jechuudha. Haala kanaanidha. Haala kanaan kan nuuf qulqulleessu jechuudha. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Please amma daddafaatii itti fayyadamaa jechuudha. Mobaayila keessaniitiif isin kunuunsa gochuufii qabdu jechuudha. Mobaayila keessanitti gaafa sa'aatii dheeraa fayyadamtan, gaafa geemii garaagaraa taphattan, gaafa intarneetii irra ooltan jechuudha. Mobaayilli keessan isin bulluquu danda'a jechuudha. Mobaayilli keessan bulluqeera taanaan immoo tokkoffaan mobaayilli keessan ni dulloomaa jechuudha. Mobaayilli keessan ni dulloomaa jechuudha. Akkasumas chaarjeriin bilbila keenya dafee fixuu danda'a. Akkasumas kanaaf please itti fayyadamaan isiniin jechuu barbaada jechuudha. Dhuma irra please itti fayyadamaan isiniin jechuun barbaada. Okay. Egaa daawwattoota kiyyaa isiniin galee jedhee abdiin qaba. Haalli itti fayyadama isaas baay'ee salphaadha. Egaa daawwattoota kiyyaa isinii galee jedheen abdiin qaba. Barnoonni keenya kan har'aa asirratti raawwata. Viidiyoon kun yoo isinitti tole adaraa laayikii, sabiskiraayibii akkasumas hiriyoota keessaniitiif immoo sheer gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Akkasumas chaanaalii yuutuubii keessan irra galuudhaan jechuudha. Yuutuubii keessan irra galuudhaan chaanala yuutuubii keessan irra galuudhaan chaanala yuutuubii kan irratti galuudhaan bakka sarchi baarii irratti Imiraa Oromoo app jedhu Imiraa Oromoo app jechuudhaan sarchi gochuudhaan barumsa garaagaraa kan isin dura darbee jechuudha kan isin jala darbee barumsa garaagaraa barachuu ni dandeessu. Isiniin jedha barnoota biraan hanga walitti deebinutti nagaatti isiniin jedha nagaan naa tura. Ciao.